نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه، ما بعد. Yaa obboleewwan Islaamaa, kutaa lammaffaa kana keessatti kalaallu waan afran silaa barachuun nurratti dirqama jenne san isa lammaffaa ta'a jechuudha. Inni lammaffaan dalagu. Waan baranne sanitti dalagu. Wanni baranne tokko barannee akka nu biratti hafuufi miti. Akka barannee itti dalaynuufi. Akka barannee itti dalaynuufi. Yoo barannee itti dalayne ammoo Rabbi agartee wanni nurraa barbaadu kana jechuudha. Yoo waan baranne sanitti hin dalayne ammoo ummata jallataa Rabbi agartee subhaanahu wa ta'aalaa isaanitti dallane san jaraan wal fakkaanna jechuu. Isaanis Yahudaadha. Yahudaan ilmi argatanii jiran. Tawraata keessaa Nabi Muhammad, Nabiyyallahi Muusaa alayhi salaam isaan wajjin yeroo dheeraa turanii isaan barsiisanii jiranis, ammas suxuufa isaaniitiif ammoo tawraata isaaniitiin isaan barsiisanii isaanii dhiisanii kutanii jiran. Itti aansee Nabiyyallahi Haaruun, nabiyyoonni adda addaa isaan barsiisanii jiran. Haala kanaan waan beekan kana Yahudaan ittiin dalagan. Nutis yoo waan beeyneen ittiin dalayne taate fakkaataa isaanii waan taanuuf Rabbitti maganfannaa, akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akka jiraa nuun taasisne irraa fagaannee waan baranne sanitti dalagutu nurraa eegama jechuudha. Kanaafuu yaa obboleewwan Islaamaa, shari'aan Islaamaa akkuma kutaa awwalaa keessatti dubbannetti bakkeen isaan irraa fudhannu kitaaba Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa fi sunnaa Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, akkaataa salafa keenya, salafa ummata kanaa, sahaabaa fi warra isaan boodaa dhufeen isaanii galetti nullee akka haala saniin dalayna jechuudha. Ilmiin beekumsi tokko dalagaa gaafata. Akkuma fakkii kutaa awwalaa keessa laaluu yaalii goonetti salaata. Salaata tokko namni tokko wayita salaatu waan jedhu beekuu isa barbaachisa. Waan agartee beeke san ammoo dalagaa irra oolchuu isa barbaachisa. Wayita dalagu kana yoo dogoggorri argame dogoggora san akkaataa itti qajeelfatullee baratu beekee itti dalaguu isa barbaachisa. Yoo ka jennu taate fakkii salaata keessatti namni tokko ruknii balleesse haa jennu. Ruknii yoo balleessee jedhe ruknii san akkaataa itti qajeelfatu baratee jira. Yoo barate ammoo itti dalaguu isa barbaachisa. Yoo hin ta'in salaan isaa sirraa waan ta'u jechuudha. Ammas waajiboota akkaataa itti qajeelfatutu jira. Haala kanaa fi kana fakkaatu jechuudha. Kanaafuu wanti baranne tokko Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka itti dalaynuufi jechuudha. Kanaafuu yaa obboleewwan Islaamaa, wanti shayxaanni nurraa barbaadu maalin? Waan baranne san akka ittiin dalayneefi. Waan baranne san akka ittiin dalayne nurraa barbaada. Maaliifi? Agartee ummata isa waliin jahannamitti baay'atu baay'effachuu fedha. Kanaafuu yaa obboleewwan Islaamaa, barnoota barannee, amantaa keenya barannee, haala hunda keessattuu sooma akkamii soomuu nu barbaachisa. Yoomirra haga yoomii soomna jennee yoo barannee jenne waan baranne san itti dalayna jechuudha. Ammas sooma maal faattu agartee sooma keenya balleessa. Sooma maaltu cabsa jennee baranna. Ka baranne san ammoo itti dalaguu nu barbaachisa. San beekuu jechuu hin dandeenyu. Kanaafuu yaa ilmaan Islaamaa, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra baratee waan barate sanirraa itti dalagurraa Rabbiin keenya akka nu taasisu Rabbiin kadhanna. Kanaafuu yaa ilmaan Islaamaa, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa karaa qajeelaa, karaa diriiraa keessa warra jiraaturraa Rabbi nu haa taasisuuti. Agartee warroonni jallataan sun maal godhaa turan? Yoo agartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii isaanitti ergee nabiyyiin isaanii, nabiyyoonni isaanii isaan barsiisan, waan san akka hin beeyne gurra faa qabataa turan. Maaliif? Yoo beeyne itti dalaynaa, yoo ittiin dalagin ammoo itti gaafatamnaa jedhan. Kanaafuu gurra qabachuu fi dheessuun sunuu isaan hin baasne jechuudha. Nutis haala kanaan yaa obboleewwan islaamaa amantaa keenya barachuu irraa dhiyeessuu nu barbaachisu jechuudha. Akka itti dalaynuuf yoo baradhe itti dalaguu na barbaachisa, yoo itti hin dalagin ammoo rabbi itti na gaafata jettee irraan dhiyeessin. Barachuu dhiyeessuun sunuu itti gaafatamummaa itti gaafatamta. Waan agartee barachuu sirraa barbaachisu keessattuu fiqhii ibaadaa ittiin dalaytu, waan ibaadaa ittiin dalaytu, ibaadaa rabbi ittiin dalaytu barachuun sirratti dirqama. Kanaafuu yaa obboleeyyan islaamaa, rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra haala agartee nurraa barbaadamu hunda isaatuu baratee itti dalagu irraa rabbi nu haa taasisu. Kutaa sadaffaatiin walitti deebi'aa wantoota afran barachuu nu barbaachisu dirqama ta'an sanniin keessaa tokkoffaa fi lammaffaa dubbannee jirraa. Kutaa tokkoffaa fi kutaa lammaffaatti, kutaa sadaffaatti isa sadaffaatti deebinaa. Haga saniif nagahannaa turaa. هذا والله أعلم، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم.